qoosaadha ayyeeshi. Qoosaadha beekamaadha akka qoosaa ta'e beekamaadha bar. Ayyee. Okay, ana marra hilwaa jedhi gaamammoo. Waan faaruu babbareedduu malee waan hin taane jedhanii. Wallahi faaruu ajaa'ibaati. Hilwa jechuun baay'ee bareedduudha bar. Hilwa jechuun. Ana marra hilwaa. Ana marra. Jedhi ka ana marra. Ana marra. Hilwa. Maruha ana marra. Hilwa. Am baay'ee bareedduudha. Wallahi warabbal kaaba akkas. An baay'ee bareedduudha. Keessaan dhufanii garuu si arrabsaa jira. Wallahi si arrabsaa. Inni dura yaa tikikkil. Inni dura sirriidha. Inni dura beekana. Maal jettee na arrabsite isheenatti? Ana himaar kabiir jechuun anarree guddaadha. Ana kalbii jechuun sareedha. Ana mukmaa fi jechuun an sammuun qabu jechuudha. Wallahi kas kun immoo jecha qoosaati. Wallahi kas malee jecha amma kan daangaa darbe miti. Uuma eenyudha. Ata maariifaa waan beekte na jechisiisi. Maariifaa waan badaa waan. Ishii akka jettu. Ani hayyaane ida na waraabaa sanas waraabdanii jirtu kanas waraabaa. Maayifana majaadha jedhare maayifana beekaawo maayifana majaadha jedhare. Ana beeka hay nyaatak akkamita majaateen inni hayyaan inni la ilaha illallah nyaatak waanan hin beenne Ijoo majaamal jedhan tafaana rabiiti anum beeku. Goya shi amaarifa kanaanii waan badaa. Ski goyaan yaada ani sirriitti hin beeku. Hayyaan majaadha harreen majaadha maannoo harreedha. Okay, wanta biraa fidi. Ani matfoo ሰው ነኝ jedhu. Ni matfoo ሰው ነኝ. Akid matfoodha. Baay'ee matfoodha. Baay'ee matfoodha wallahi. Ani matfoo ሰው ነኝ jedhi. Ini matfoo ሰው ነኝ. Ani ውሸታም ነኝ jedhi. Ini akkamitti ushataamiidha yaani unataamiidha oo. Mina inat. Intam. Ne ushataami. No. Waani jedhi si jedhi. Waani sambe ka ika sambe ka akkamitti na farraf sariyaan oo ika sambe ka nama sobduudha akkamitti jedhan. Waan ani ika sambe ne nan jedhi. Ini ቆንጆ አይደለው መስጠልታ ነኝ jedhi. Ini ቆንጆ አይደለው መስጠልታ ነኝ. Akkamitti nan bareedduu miti jedha zarii kana laala akkamitti ati bareedduu ati qoonjoo miti ati bareedduu miti akkamitti nan jedhi. Beeka ሰው dadhaban malee kanaaf waan hin godhun qabu an bakka. Waan fedhe fedhiin harkaa bahime. Bakka nama ariifa sirriitti hin danda'u anis faamilii. Wallahi jamaa hin danda'u. Wallahi osoo inni yarabee jiraadhe wanti narrabsamuuf hin jedhu. Ana majnuun jedhinaa jedhi majnuuniin kun majnuun. Barteetta deema jinuunii sana immoo barteetta beektaa xiqqootti ni shawwade malee. Wallahi ana majnuun jedhi gaafa jirri naan jedhan gaafa ni naan jedhu laa naqeen jira garuu bareen jira ani immoo akkas taa'ee si nyaanne tarii anatu dogongoraa jira kan jedhu yaade bakka yoo rabatees nan jedhee jedhe wallahi. Wal tokko sagalee namaan dhaggeeffadhaa ijoollee waan feete fidi. Seenaa maqaan Kamaal maqaa iluu nyaachaa jirta. Iluu fi tapha maaltu asitti walitti fide obboleessa kiyya qeerroo bilisummaa. Maqaa iluu fi tapha qoosaa tiiktookii maqaa biyyaa maaltu walitti fide? Hai. Tokkummaan ija keessa laala shamarraniif moo dhiiraaf deebisaa jira laarii kardii kenna.
Dhiiraaf moo durbaaf deebisaa jira mee madaalaa xiinxalaa na barreessaa mee. Maaltu si barreeffama? Sagalee amma deebisaa jirtu kana an akka shakkutti dhalaadhaaf waan deebisaa jirtu natti fakkaate warri koomitii meenaa Mubaarakii kan deebise siires. Wallahi billahi dhugaadhu. Saalim maaltiin jedha? Turkii waliin adeemnu ati dhaqi dhaabsifadhu yoo barbaadde. Ittimi. Saalim isa gaafa awaardee caaluu ajandaa na godhatee poost na gochaa tureedha. Ajandaa si godhatee ture? Saalim seenaatti hin bu'in dhugaa. Wallamna. Ana malee seenaatti na jalaan bu'in. Seenaatti bunaa wal dhabuun keenya waan oolu miti. Warra dhabuun keenya. Seenaatti keenoo. Moo waan jedhama? Inni screenshot Amzaadha inni sun Amzaa moo eenyu jedhama maqaan isaa? Ani har'a argee akka seenaatti hin buune. Akka isa miti Saalim kun kan biraati ka Turkiin deeme wayi jira Saalimiin. Kan biraati kun. Akkamsi daffareetti mittimi. Akkamsi daffara qoy. Inni arrabsu nama arrabsu na salachee jira. Arrabsu itti min jedhe malee maaf arrabsita sila? Maaliin itti malee? Maali dhiisi bakka dhiisi. Okay, amma afaan Arabaan si barsiisa. Waahid tokko jechuudha waan jechuun. Waahid tokko jechuudha wallahi. Bagan dhabee Dooktar Biqiltuu bagan dhabee ati yoo soo shaashii ofirraa fuutee gimbaariin kee as jala gaala shaashii xamaxamatanii Wallahi isin ati mun isin bilooka. Isin bilooka. Wallahi laazim. Aniyyuu mana kana keessaa moodii tanan qaba mataa. Miyuutii godhi kan moodii tana qabda miyuutii godhi kamaa namaa deebifta. Wuci. Amma kaleessa intalli Dooktar Jaalalaa jedhamtu kabajoo mana keessaniiti keetiif jedhee waan isin jaalladhuuf inni mana Toofiq Dheedoollee dhiifa mana gaafateera. Mana Toofiq Dheedoo keessa taa'anii na arrabsu intalli suni sirba kee keessatti jimmaa arrabsite naan jetteeti yoo na arrabsite dhufte kaleessa garuu kabaji tokkummaa. Eenyu sin jimmaa arrabsite sin jedhe? Dooktar Jaalalaa walaloo dubbisi jetteeni gastii kee irratti galchitee. Dhiifama si gaafachiisa. Dooktar Jaalalaa lakkoofsa tokko barreessi. Wallahi dhiifama si gaafachiisa. Maal jimmaan arrabsite? Sirba kee keessatti jimmaa gaafa arrabsite iyyuu hin callisne naan jettee bara. Sirba kee keessatti maal jettee arrabsite ati? Dooktar Jaalalaa lakkoofsa tokko barreessi. Barreessi dhiifama si gaafachiisa. Lakki wallahi dhiifama si gaafachiisa. Ana wajjiniin haasa'uun barbaadu. Tokkees yoo wajjiniin kolfee taphachuun barbaada laan amma bakka dhiisi. Dhiifama si gaafachiisa afanii bar. Barbaadu dhiifama jaraan barbaadu. Sirba sakamiin keessatti jimmaan arrabsite gaa isinis hin jimmaan arrabsite. Maa sirba kan qabsoo sana malee kan biraa jira sirbi? Maalin beekaa? Jimmaa hin arrabsitu isiinuu jimma arrabsiti moo? Isiinuu jimma arrabsiti? Jimma siinuu. Ani la'aan warra shamarranii koomintii jaraas jira wajjinis haasa'uun barbaadu. Hoggaan jedhu shamarran hunda keessanii miti. Shamarran dhugaadhaan na jaallattanuu jirtu. Shamarran immoo inaaffaa namarratti inaaffaadhaan sammuun keessan guutamee jirtu rabbi si na qajeelchu. An deebii siniif hin deebisu. Sinii galee bootaas isinii qabu. Miskiinummaa qabdi wallahi. Akka namni tokko ittiin buune wallahi. Bilookeenis hin fixa wallahi si. Isa abbaa. Namni tokko seenaa maqaa seenaa jalatti kaaftanii waan badan dhaanaan bilookeenis hin fixan. Wallahi billahi. Miskiina kanatti buutanii iyyisiiftanii naan immoo isinis hin bilookan. Sinii galee wallahi isin hin balleessan. Isin hin imanu. Isin hin balleessan. Ittiin buudaa seenaatti. Minuu laachuun honnaan ta'e. Itti buutanii naa wallahi bilookeenis hin balleessan warra balkaabaa. Seenaatti hin bu'inaa. Mana kanatti seenaatti bu'amuun barbaaduan. Sinii galee seenaatti bu'amuun barbaadu. Wallahi billahi maaf itti buutuma. Mucaa qashtii kana funyaan konkona kana wallahi kan hidhiinsii kunoo akka xuuxxoo bareedu kana. Wallahi billahi akka ittiin buune. Erboochi. Kan funyaan sii aliifiin kana wallahi. Maddiinsii kun burtukaana wallahi. Nafaarsi miidhagee natti tolu nafaarsi rabbee. Xuuxxoon kun hidhiinsii akka xuuxxoo bareedu kana. Funyaan si akkana funyaan aliifiin fakkaatu kan.
Mee tokko kana faarsi amma jala dhiisii na faarsi. Kana maal jettanii arrabsitu isin makin dogoggora. An yeroo hunda si faarsa miti qo'ee isin faarsaan. Naanna si faarsaan jira sabari katisi kana caalaa ol ka'inii uffata baafadhee si faarsamu. Ishi.